Ashamaa akkam jirtu hordoftoota chaanaalii My Generation har'agaa histirii Freshmaanii Chapter 1 Part 2 ilaalla. Please chaanaaliin kun haaraa waan ta'eef like fi subscribe gochuun na jajjabeessaa jedha. Tolegaa toopikii Part 2 irratti ilaallu jalqaba irratti historiography kan jedhu ilaalla jechuudha. What is historiography kan jedhu dura haa ilaallu. Historiography can be defined as history of historical writing. Kana jechuun historiography jechuun seenaa barreeffamoota durii seenaa irratti xiyyeeffatanidha. Kana jechuun barreeffamoonni durii amma fakkeenyaaf seenaa irratti kan xiyyeeffatan jiranii seenaan isaanii maal fakkaata, eenyutu barreesse fi waa'ee maalii barreesse kan jedhu ilaalla jechuudha. Studying how knowledge of past is obtained and transmitted. Historiographiin kun kan inni qo'atu akkamitti beekumsi duraanii argame yookiin obtained ta'ee fi akkasumas immoo akkamitti transmitted ta'a hanga har'aatti ga'e yookiin akkamitti dabarfama hanga har'aatti ga'e kan jedhu ilaala jechuudha. Organized narration of past was introduced by Greek historians, notably Herodotus and Thucydides. Kana jechuun seeraan yookiin seenaan sirnaan qindaa'ee yookiin organized ta'ee yeroo jalqabaa kan barreesse qorattoota seenaa warra Greek maqaa isaanii Herodotus fi akkasumas immoo Thucydides jedhamaniin yeroo jalqabaaf organized ta'ee barreesse. Egaa akkuma beekamutti Herodotus the father of history jedhamuudhaanis ni beekama jechuudha. The most important early figure in Chinese historical thought and writing was the Han Dynasty figure Sima Qian. Akkasumas immoo barreessaan beekamaa Chaayinaa yeroo jalqabaaf kan ta'e Sima Qian jedhamuudhaan kan beekamu yeroo Han Dynasty kan jiru ture yookiin immoo yeroo Han Dynastiin biyya Chaayinaa bulchuu kan jiru ture. Barreessaan garuu Sima Qian jedhamuudhaan beekama jechuudha. History emerged as academic discipline in second half of 19th centuries, first in Europe and then in others. Kana jechuun history'n akka barnoota saayinsiitti kan ilaalamu kan jalqabe second half yookiin immoo walakkaa lammaffaa jaarraa 19ffaa keessatti Europe keessatti akka barnoota saayinsiitti yookiin akka akaademikaalii disipiliiniitti ilaalamuu jalqabe. Sanaachi Europe irra gara biyyoota birootti akka saayinsiitti ilaalamuu jalqabe jechuudha. The German historians Leopold von Ranke and his colleagues established history as an independent discipline in Berlin with its own set of method and concept. Kana jechuun qorataan seenaa biyya Jarman kan ta'e Leopold von Ranke kan jedhamu yeroo jalqabaaf historiographiin kun yookiin historiin of danda'ee akka saayinsiitti akka dhufu kan godhe Leopold von Ranke jedhamuudhaan beekama. Egaa as biratti wanta ilaaluu qabdan historiin akka saayinsiitti ilaalamuu kan jalqabe Europe keessatti innis nama Leopold von Ranke jedhamuudhaan akka ta'e hubachuu qabdanii jechuudha. Ranke is considered as father of modern historiography. Ranke abbaa historiography jedhamuudhaanis ni beekama. Duratti maal jenne abbaa history jedhamuun yookiin the father of history jedhamuun kan beekamu Herodotus jenne garuu the father of historiography jedhamuudhaan kan beekamu Leopold von Ranke jedhamuudhaan akka beekamu hubachuu qabdu jechuudha. Historiography of Ethiopia and the Horn kan jedhu ilaalla yookiin seenaa barreeffamoota durii Itoophiyaa fi akkasumas immoo gaanfa Afrikaa kan jedhu ilaalla. Historical writing in Ethiopia and the Horn has passed through different stages. Kana jechuun historical writing yookiin barreeffamoonni seenaa Itoophiyaa fi akkasumas immoo gaanfa Afrikaa sadarkaa garaagaraa keessatti darbaniiru. The earliest known reference that we have on history of the Horn is Periplus of the Erythraean Sea, written in the first centuries AD by an unknown author. Kana jechuun
yeroo jalqabaaf waa'ee seenaa Hoorn yookiin gaanfa Afrikaa irratti xiyyeeffatu kan barreesse taayitiliin isaa Periplaas of Eritrean Sea jedhamuudhaan beekama. Kan barreesse egaa jaarraa tokkoffaa irratti yogguu ta'u barreessaan kitaaba kanaa hin beekamu. Another document describing Aksum trade and the then Aksumite kings confined on both sides of the sea is the Christian topography composed by Cosmas Indicopleustes, a Greek sailor in 6th centuries. Akkasumas immoo dookumentiin biraa yookiin barreeffamni biraa Horn of Afrikaa irratti yookiin seenaa Horn of Afrikaa irratti xiyyeeffatu yogguu ilaalle kitaaba Christian topography jedhu. Christian topography kitaabni jedhu kan barreesse nama Cosmas Indicopleustes jedhamuudhaan Cosmas Indicopleustes yeroo ilaalle Greek sailoriidha. Kitaaba kanas kan barreesse jaarraa jahaffaa irratti akka ta'e in ibsa jechuudha. Kitaabni kunis kan irratti xiyyeeffatu daldala Aksum yookiin Aksum trade fi Aksumite king yookiin mootiin Aksum si yookiin galaanota saayidii lachanuu kan jiru akka qabate yookiin kaanfaayin akka godhe kan ibsu ture jechuudha. Inscription provides the source for the writing of ancient histories of Ethiopia and the Horn. Inscription yogguu jennu egaa barreeffamoota dhagaa irraa jechuu keenya. Barreeffamoonni dhagaa irraa jiran akka madda beekamaa ta'anitti tajaajilaa turanii seenaa Itoophiyaa fi akkasumas immoo gaanfa Afrikaa irratti barraa'uun inscription yookiin barreeffamoonni dhagaa irraa akka madda guddaa ta'anii tajaajilaa turan. The earliest written Ethiopian materials found in Abba Garima monasteries near Adwa dates from the 7th centuries AD. Kana jechuun egaa barreeffama yeroo jalqabaaf kan beekamu yookiin barreeffama dhagaa irraa yeroo jalqabaaf beekamu monasterii yookiin gadaamii Abbaa Garimaa jedhamu keessatti kan beekamudha jechuudha. Innis Abbaa Garimaa monasteriin kan argamu niir Adwaa yookiin Adwaa naannoo Adwaa biratti kan argamu yeroo innis jalqabe jaarraa torbaffaa keessa akka ta'e in ibsama jechuudha. A manuscript is discovered in Haik Stephanos monasteries in Wollo in 13th centuries. Barreeffamni dhagaa irraa yookiin inscriptioniin biraa immoo manuscript yogguu jennu barreeffama published hin taanedha. Innis kan argamu gadaamii Haik Stephanos kan argamudha. Haik Stephanos kan jedhamu gadaamni kun kan argamu Walloo keessatti yogguu ta'u jaarraa 18ffaa keessatti akka jalqabee in ibsama jechuudha. The values of manuscripts is essential religious, but they have benefits of providing insight into countries past as manuscripts cited above contain the list of medieval kings and their histories in brief. The value of manuscript is essential in religious. Kana jechuun barreeffamoonni kun baay'inaan kan xiyyeeffatan amantii irratti haa ta'u malee faayidaa biroos qabu. Faayidaan biroo isaanii yogguu ilaallu list of medieval kings yeroo giddugaleessa yookiin bara giddugaleessa keessa mootiin jiran tartiiba isaanii teechisa. Akkasumas immoo seenaa mootii yeroo giddugaleessa jiran maal fakkaata kan jedhu seeraan dhiyeessaa ture. The largest group of sources available for medieval Ethiopian history are hagiography originating from Ethiopian Orthodox Church. Kana qabachuu qabdan seeraan hagiography jechuun egaa hagiography yogguu jennu seenaa qulqullootaa jechuudha. Hagiography madda guddaa ture jechuudha yeroo medieval Ethiopian history keessa yookiin yeroo seenaa Itoophiyaa yeroo giddugaleessa keessatti soorsii isa guddaa ture jechuudha. Hagiographiin kunis kan inni madde Ethiopian Orthodox Church yookiin biyya Itoophiyaa keessatti Orthodox Church irraa madde jechuudha. Invariably written in Greece, an important function of hagiography is
enhancing the prestige of saints. Kana jechuun baay'inaan kan barree afaan Gi'iziitiin barreeffame jechuudha. Hajiyoogiraafiin faayidaan inni guddaan hajiyoogiraafiin qabu maal fiduudha? Kabaja qulqullootaaf fiduudha yookiin prestige of saints fiduudha jechuudha. Parallel hagiographical tradition existed among Muslim communities of Ethiopia. Maal inni asirratti kan ibsu hagiograafiin kan jalqabe Itoophiyaa Ortodoksii Charchii keessatti jalqabe jennee ibsineerra. Asirratti kan ibsu haa ta'u malee amantii Muslimaa keessattis hagiograafiin yookiin seenaan qulqulloota barreeffamuu jalqabeera jechuudha. Fakkeenyaaf osoo fudhanne one such account offers tremendous insight into the life of Muslim saints Sheikh Jafar Buko of Gatira in present-day Wollo in the late 19th century. Kana jechuun amantii Muslimaa keessattis hagiograafiin jalqabeera jenneera. Innis kan xiyyeeffatu seenaa Sheikh Jafar Buko of Gatira. Biyya Gaattiraa keessa kan argamu namicha Sheek Jaafar Bukoo yookiin qulqulluu Sheek Jaafar Bukoo kan xiyyeeffatudha. Gaattiraa yogguu jennu biyya ammaa Walloo keessatti kan argamtu jaarraa 19ffaa keessatti akka barreeffame ni himama jechuudha. The writing of indigenous tradition of history writing called chronicles was in hosted courts. Scribes or clergymen of recognized clerical training and calligraphical skills. Kana jechuun waa'ee chronicles jechuun immoo seenaa mootota yeroo giddu galeessa keessa jiran kan barreeffamu chronicles irraa akka ture ni himama jechuudha. Egaa chroniclesiin kun akka barreessan aangoon kan kennameef barreessitoota mootummaa yookiin court scribes fi akkasumas immoo clergymen yookiin warra amantii irratti aangoo qaban fakkeenyaaf qeesota fa'aa ta'uu danda'a. Isaaniif aangoo kenname jechuudha chroniclesiin kun akka barreessan. The earliest in Gi'iz and the last in Amharic of such surviving documents are the glorious victories of Amda Tzion and chronicles of Abito Iyyasu and Empress Zawditu respectively. Kana yogguu jennu chroniclesiin inni jalqabaa kan barreeffame afaan Gi'iziitiin akka ture ni ibsama jechuudha. Innis chroniclesiin sun kan xiyyeeffatu Glories of Amda Tzion yookiin seenaa waa'ee Amda Tzion kan barreeffame afaan Gi'iziitiin akka ta'e ibsa jechuudha. Chroniclesiin inni jalqaba garuu chroniclesiin inni dhumaa kan barreeffame immoo afaan Amaariffaatiin yogguu ta'u chroniclesiin sunis beesdii kan ta'u yookiin kan irratti xiyyeeffatu seenaa Abbitoo Iyyaasuu fi akkasumas immoo Imperes Zawdituu akka ta'e ni ibsama jechuudha. Chronicles incorporate past and contemporary legends and facts about monarchs, genealogy, upbringing, military exploits, piety, and statesmanship mainly in religious terms. Chroniclesonni kun kan barreeffaman waa'ee mootii yookiin mootii bara giddugaleessaa keessa kan jiru genealogy eessatti dhalate guddina isaa akkasumas immoo military exploit yookiin immoo waraana isaa akkasumas piety yogguu jennu amantii monarchii yookiin mootii fi akkasumas immoo statesmanship yookiin dandeettii isaa irratti amma xiyyeeffatu kan barreessu amantii waliin wal qabsiiseeti jechuudha. Amantii yookiin religiyeesii waliin wal qabsiiseeti barreessa. Haa ta'u malee as biratti however in conjunction with others amantii ala yeroo walitti qindaa'e yookiin azarii wajjin conjunction yogguu ta'u they can provide with glimpse into king character, lives, preoccupation and relation with subordinate officials and some extent evolution of state and society.
Haa ta'u malee wantoota biroo wajjin yeroo konjaakshin ta'ee barraa'u kiroonikilsiin kun amalli kiingii yookiin mootiin qabu in ibsa. Jireenya mootii in ibsa. Akkasumas immoo preoccupationii yookiin immoo ilaalcha isaas ni ibsa jechuudha. Ilaalcha dura qabu. Akkasumas relationii with subordinate yookiin hariiroo qondaaltota isaa waliin qabu in ibsa jechuudha. And to some extent akkasumas immoo maal ibsa evolution of state yookiin jijjiirama naannoo fi hawaasa sanas amma ta'ee in ibsa jechuudha. Chronicles are known for their factual detail and strong chronological framework but averse to quantification and offer little by way of social and economic developments even in environs of palace. Kana jechuun gaa chroniclesiin kun factual detail yogguu jennu ragaa dhugaa irratti xiyyeeffatee fi akkasumas immoo chronological yookiin tartiiba mootota in ibsa jechuudha. Haa ta'u malee garuu averse godha yookiin wanta lakkoofsa irratti xiyyeeffatu irratti hin hunda'u jechuudha. Quantification irratti hin hunda'u. Fi offer little by way social and economic development even environs of palace. Kana jechuun gaa even ummata yookiin hawaasaa fi akkasumas immoo dinagdee guddina dinagdee irratti ammamuun xiyyeeffatu jechuudha. Muraasa irratti xiyyeeffata. Kanaafuu chronicles faayidaa guddaa qaba. Maalirratti factual detail fiduu fi akkasumas immoo tartiiba mootummoota ibsuu irratti. Garuu wanta lakkoofsaan ibsamuu irratti hin xiyyeeffatu ture kan jedhu naaf qaba. Written accounts of Arabic speaking visitors also provide useful information on various aspects of region history. Kana jechuun gaa barreessitoonni afaan arabaa dubbatan riijinii yookiin Horn of Africa yeroo daawwannaaf dhufan provide useful information yookiin odeeffannoo faayidaa guddaa qabu nuuf dhiyeessuu danda'aniiru. Fakkeenyaaf osoo fudhanne for example jedhas biratti Al-Masudi and Ibn Battuta described the culture, language and import-export trades in the main central regions of East Africa coast in the 10th and in 14th centuries respectively. Kana jechuun gaa jarri yookiin namoota Al-Masudi fi Ibn Battuta jedhaman aadaa, afaan fi import export trade yookiin daldala import exportii riijinii gaanfa Afrikaa ibsu barreessanii turanii jechuudha. Almasudiin kun yeroo jalqabaaf kan barreesse jaarraa kurnaffaa keessatti akkasumas immoo Ibn Battutaan immoo jaarraa 14ffaa keessatti akka barreessan hin himaa jechuudha. Akkasumas immoo Futu al-Habasha was composed by Yemen Shihab Adadin who recorded the conflict between the Christian kingdoms and the Muslim principalities in the 16th centuries. Akkasumas immoo kitaabni Futu al-Habasha jedhamu barreessaa seenaa Yemen kan ta'e Shihab Adadin barreesseera jechuudha. Futu al-Habasha kunis kan inni of keessatti qabatu maal qabata? Conflict between Christian kingdom. Lola Christian kingdom fi akkasumas immoo Muslimii gidduu jaarraa 16ffaa keessa jiru of keessatti qabate yookiin record godhee qabate jechuudha. Al-Haymi leads the Yemen delegation in 1647 to the courts of Fasilides. Kanaga yogguu jennu Al-Haymi namticha Al-Haymi jedhamu ergamaa biyya Yemen yogguu ta'u bara 1647 keessatti court of Fasilides yookiin immoo seera Fasilides irratti ibsa kenneera. Abba Bahar Giz scripts written in 1593 provides with the first-hand information
about the Oromo. Egaa seenaa Oromoo yeroo jalqabaaf namichi barreesse Abbaa Baharee jedhama. Innis kan barreesse afaan Giiziitiin yogguu ta'u bara 1593 keessa akka ta'e ni himama. Foreign writers also contributed to Ethiopian studies. Akkasumas immoo barreessitoonni biyya alaa waa'ee Itoophiyaa qorataniiru. Isaanis eenyufaadha kan jedhu as jalatti ni ilaalla jechuudha. Inni jalqaba Francisco Alvarez jedhama. Francisco Alvarezin kitaabni inni barreesse The Priester John of Indies in 16th centuries. Kitaabni inni barreesse maal jedha? Priester of John yookiin waa'ee Priester of John kan barreessedha jechuudha. Priester of John of Indies kan jennuun egaa Awurooppaanonni mootota Itoophiyaa Priester of John jedhuudhaan akka waamaa turan seenaan nutti himaa jechuudha. James Bruce immoo kan barreesse James Bruce wrote Travels to discover the source of Blue Nile in 18th century. Jarraa 18ffaa keessatti maddii Blue Nile yookiin maddii Abbaay eessa jedheeti qoratee jechuudha. Hiob Ludolf from Germany founded Ethiopian studies in Europe in 17th centuries. Namichi Hiob Ludolf jedhamu qorataa seenaa biyya Jarmanii kan ta'e dhaabbata Ethiopian studies yookiin Itoophiyaa qorachuu kan jedhu dhaabbata hundeesseera jechuudha Europe keessatti jarraa 17ffaa. Wrote Historia Ethiopica or translated into English as A New History of Ethiopia. Kitaabni inni barreesses maqaan isaa Historia Ethiopica jedha. Gara afaan Ingiliffaatti negguu hiiknu gaa A New Histories of Ethiopia yookiin seenaa Itoophiyaa haaraa kan jedhu barreesseera jechuudha. Garuu kitaaba kana yogguu barreessu Ludolf sirumaa Itoophiyaa visit godhe yookiin daawwatee hin beeku. Maal jedha asirratti Ludolf never visited Ethiopia but largely based on information he collected from an Ethiopian priest named Abba Gorgorios or Abba Grigori who was in Europe at that time. Ludolf egaa yeroo kitaaba kana barreessu Itoophiyaa sirumaa daawwatee hin beeku. Garuu odeeffannoo kana kan argate qeesii biyya Itoophiyaa kan ta'e Abbaa Gorgorios kan jedhaman yeroo sanatti Eurooppii jiranii. Isaanirra odeeffannoo kanas akka argate ni ibsa jechuudha. Early 20th centuries saw the emergence of traditional Ethiopian writers who made conscious efforts to distance themselves from chronicles, whom they criticized for adulteratory tone when writing about monarchies. Kana yogguu jedhuga jarraa 20ffaa keessatti barreessitoonni Itoophiyaa traditional yookiin aadaa kan ta'an madduu yookiin uumamuu danda'aniiru. Isaanis kiroonikilsii irra yookiin immoo waa'ee mootii yogguu barreessan amantii waliin walitti qabsiisuu kana dhiisuu yookiin of isaanii ofirraa fageessaa turanii jechuudha kiroonikilsii kanarra. Akkasumas immoo criticize godhan yookiin ni qeequu turanii jechuudha namoota waa'ee monarchii gurra guddisuudhaan yookiin yeroo durii keessatti waa'ee monarchii yeroo barreessan kan arbeessa sana hin qeequ turan. The earliest groups including Alaqaa Taayyee Gabre Maariyaam, Alaqaa Asma Goorgis, Dabtaraa Fisaa Giyoorgis Abezeegi. Kana jechuun gaa jarraa 20ffaa irratti barreessitoonni dhufanis Alaqaa Taayyee Gabre Maariyaam fa'aa, Alaqaa Asma Goorgis, Dabtaraa Fisaa Goorgis Abezeegii akka jiran ni himaa jechuudha. Muujilli keessan Laatar Neggaa Diras Afoorq Gabre Yesuus Gabre Hiyoot Baayikadaany and Blaateen Geetaa Hiruuy Walda Sillaasee joined them. Boodarra immoo barreessitoonni dhufan kan akka Neggaa Diras Afoorq Gabre Yesuus Gabre Hiyoot Baayikadaany akkasumas immoo Blaateen Geetaa Hiruuy Walda Sillaasee akka makaman nutti himaa jechuudha. Yet Italian occupation interrupted early experiments in modern history writing and publication. Kana jechuun gaa haa ta'u malee Itaaliin erga Itoophiyaa seente booda barreeffamni modern Ethiopian history interrupted ta'e yookiin addaan citee jechuudha. Then Takla Tsadik Mokuriya formed bridge between writers in pre-1935 and professionals after him.
Takla Tsaadiq egaa akkuma Itaaliyaan yookiin Xaaliyaanonni Itoophiyaa keessaa baaniin maal godhe biriij ta'eef yookiin riqicha ta'eef barreessitoota warra 1935 dura kan jiranii fi akkasumas immoo isa booda kan dhufaniif riqicha ta'uudhaan kitaaba maxxansuu jalqabee jechuudha. He has published about 8 works making better evaluation of sources than his predecessors. Akkasumas immoo inni kitaabota 8 gaan maxxansuudhaan jijjiirama seenaa Itoophiyaa guddisuu danda'eera jechuudha. ይልማ ደረሳ የኢትዮጵያ ታሪክ በ16ኛው ክፍለ ዘመን or history of Ethiopia in 16th centuries akkasumas immoo Takla Tsaadiq Mokraa booda barreessitoonni dhufan Yilmaa Darrasaa fa'aadha. Yilmaa Darrasaan kan barreesse የኢትዮጵያ ታሪክ በ16ኛው ክፍለ ዘመን kana jechuun gaa seenaa Itoophiyaa jaarraa 16ffaa keessatti kan jedhu barreessuu danda'eera jechuudha Yilmaa Darrasaan. Yilmaa Darrasaa irraa aanuudhaan immoo barreessaan biraa Bilaateen Geetaa Maatama Sillaasee Walda Masqal jedhamutu kitaaba biraa barreesse jechuudha. Innis kitaabni inni barreesse Root Zikra Nagar on Pre-War Land Tenure and Taxation. Kitaabni inni barreesse Zikra Nagaridha. Kan inni xiyyeeffatus waa'ee land pre-war land tenure yookiin taaksii yookiin immoo warra abbootii lafaatiif gibira gabbaruu irratti kan xiyyeeffatedha. Kitaabni Bilaateen Geetaa Maatama Sillaasee Walda Masqalii kun. Gabriel Walda Ingdaworq deal specifically with aspects of land tenure. Gabriel Walda Ingdaworqiin kun immoo gadi fageenya waa'ee abbootii lafaa kan qo'atu yookiin kan qoratu ture jechuudha. Garuu Bilaateen Geetaa Maatama Sillaasee gibira abbootii lafaaf galu barreesse irratti xiyyeeffata. Gabriel Walda Ingdaworqiin immoo specifically gadi fageenyaan waa'ee abbootii lafaa kan qoratu ture jechuudha. Dajjazmaach Kabbada Tasammaa wrote his memory of imperial period published የታሪክ ማስታወሻ in 1962. Itti aansuudhaan immoo Dajjazmaach Kabbada Tasammaa kan jedhamu kitaaba maxxanseera. Kitaabni inni maxxanses immoo የታሪክ ማስታወሻ kan jedhu yookiin immoo yaadannoo seenaa kan jedhu bara 1962tti maxxansuu danda'eera jechuudha. The 1916 was a crucial decade in the development of Ethiopian historiography, for it was in this period that history emerged as an academic discipline. Bara 1960ffaa keessatti dikeediin jiru yookiin jarraan jiru Itoophiyaan historiograafiidhaaf baay'ee hundeessaa yookiin immoo baay'ee faayidaa qabeessa kan turedha jechuudha. Histiriin yookiin seenaan akka saayinsiitti akka dhufuuf jechuudha. Kana jechuun bara 1960 kaasee hanga bara 1970 dikeediin jiru histiriin Itoophiyaa akka saayinsiitti akka dhufu ni taasise jechuudha. Fakkeenyaaf haa ilaallu the pursuit of historical studies as a full-time occupation began within the opening of the Department of History in 1963 at the Haile Selassie First University. Egaa yeroo jalqabaaf histiriin akka dipaartimentiitti kan dhufe bara 1963tti yuunivarsiitii Haile Selassie First jedhamutti akka jalqabe ni himama jechuudha. The production of BA thesis began towards the end of decade. BA egaa digriin kan jalqabame the end of decades yookiin bara 1970 irratti kan jalqabe ta'uusaatti kan himamu jechuudha. Akkasumas immoo the department launched its masters and PhD programs in 1979 and 1990 respectively. Kana jechuun maastersiin immoo kan jalqabame bara 1979 fi PhD'n immoo kan jalqabe bara 1990 keessatti akka ta'e hima jechuudha. Since then, the institute housed a number of historians, of whom the late Richard Pankhurst,
The first director of founding members of institute is Worsi. Egaa dhaabbanni tokko jira tureyyuu dhaabbata sana keessatti immoo akka daayirektaraa fi akka hundeessaa ta'ee kan tajaajilu yeroo jalqabaaf Richard Pankhurst jedhamuudhaan namicha beekamudha jechuudha. Pankhurst prolific publication records remains unmatched. Pankhurst egaa kitaabota baay'ee maxxanseera akkasumas immoo warri hafan yookiin barreessitoonni hafan Pankhurst wajjin unmatched yookiin waliin dorgomanii jechuudha yoo wal biratti qabne. He has authored or co-authored 22 books and produced several hundred articles on Ethiopia. Kitaabni inni kophaa fi akkasumas immoo namoota waliin kan barreesse kitaaba 22 ga'an akka barreessee fi barreeffamoota 100 lakkaa'an Itoophiyaadhaaf akka barreesse egaa in ibsaa jechuudha as biratti. Since its foundation, the Ethiopian Institute of Ethiopian Studies has been publishing the journals of Ethiopia Study for dissemination of historical researches. Akkuma dhaabbanni kun dhaabbateen yookiin Institute Ethiopia of Study kan jedhu kun akkuma dhaabbateen joornaalii yookiin gaazexaa baay'ee waa'ee Itoophiyaa qoratu published maxxansuu danda'aniiru jechuudha. The professionalism of history in other parts of the Horn is post-colonial phenomena. Egaa history yookiin seenaa barreessuu gaafa Afrikaa keessatti akka ogummaatti kan jalqabe post-colonialismii irraa jalqabeeti yookiin erga bilisummaa isaanii argatan booda jalqabe. In other parts Itoophiyaa malee kan jiran jechuudha. Biyyoota kanneen akka Jibuutii, Somaaliyaa fa'aa jechuudha. With the establishment of independent nation, a deeper interest in exploring their own past quickly emerged among African population, perhaps stimulated by reaction to decades of education in alien imperial historiography. Egaa as biratti kan ibsu akkuma bilisummaa isaanii argatan established independent nation maal intarestii guddaa horatanii waa'ee seenaa isaanii qorachuudhaaf. Intarestiin kunis kan dhufe perhaps tarii maalirraa dhufe jedhanii yaadama reaction yookiin deebisuudhaaf warra barreessitoota imperialii yookiin imperial historiographiidhaaf deebisuudhaaf yookiin reactionii uumuudhaaf intarestii argatan jedhameeti yaadama jechuudha. The decolonization of African historiography required new methodological approach or tools of investigation to the studies of the past that involved a critical use of oral data, trapping percepts of ancillary disciplines like archaeology, anthropology, and linguistics. Egaa historiography Afrikaa kana decolonization gochuu kan dandeenyu yookiin colonization irraa bilisa gochuu kan dandeenyu methodology armaan gadi hordofuu qabna yookiin mala armaan gadi hordofuu qabna. Inni jalqaba critical use of oral data. Kana jechuun data yookiin immoo madda afaaniffaa kana seeraaf fayyadamuu yookiin critically fayyadamuu qabna. Akkasumas immoo engineering disciplines fayyadamuu qabna. Saayinsii biroo fayyadamuu qabna. Fakkeenyaaf kan akka archaeology, anthropology fi linguistics fayyadamuu qabna jechuudha. Foundation researches was conducted at the schools of Oriental and African Studies in London and the departments of histories at the universities of Wisconsin, Madison. Dhaabbanni tokko waa'ee Afrikaa kan qo'atu Europe keessatti dhaabbateera. Innis conducted school of Oriental mana barumsaa Oriental jedhamutti kan jalqabame ta'uusaa ibsa yookiin SOAS jedhama. London keessatti kan jalqabedha jechuudha.
and the departments of history at universities of Wisconsin. Akkasumas immoo akka dipaartimentiitti kan jalqabe yuunivarsiitii Wisconsin Madisonitti akka ta'e ni ibsama jechuudha. Egaa barattoota paarti 2 hanga asii ilaallan gaadha. Amma paarti 3 qabannee dhiyaannutti nagaan nuuf ta'a. Chaanaalii kana immoo laayikii fi sabiskiraayib gochuun akka hin daganneen jedha. Galatooma.